Caaltuu ijoo mucayyoon koo kan ganama baatee kanaan kan ijoollee. Caaltuu manuman jira. galtee ilmoo koo baga nagaan galtee anis kunoo taabatanii ilaalamii galchee dhufa. Maayettanii harmeetiin hin nageenye. Baga nagaan naa deebitee dhufte qaata galtee jedhe anis kunoo taabota madaalamii deemee tanan boontii wajjin taabota galchee dhufa. Anoo qaatan galee harmee yeruma meeqan isinitti makaa maquma taabotaa natti hin faarsinaa jedhee maaf na dubattanoo harmee isin Maaloo mucaa koo na dhaggeeffadhu ati ani har'a baay'ee tokkoon ofitti afariyoon ani iddoo amantaa keenyaa deemee too ilaalu haala uffannaan ijoolleen namaa itti uffatuu fi kanatti uffattu baay'ee tokko na gaddisiise. Maaloo yaan taphatoo karaa waaqayyoo deebii mee gara mana waaqayyoo deebii uffannaa rabbiin namaa ofirraa baastee gulaa deemtaa simboo bareeddu kan rabbi uumee Mabitaatiin qeddistiin galmaadamiin kan ofiin fakkeessiteen uumte maaliif haala uffannaa keenyaa jijjiirtamaaf daaraa dibatta maaliif eegee fardaas diratta. Harmee isa akkatti narraa bareedu kana isan duraan akkasitti gurraachawaa dibata kanaan addaadhee uffannaa akkasitti narratti bareedu yoon feesbuuk irra poostii godhu yoon tiiktookii hojjedhu akkattiin laayikii argadhu osoo argitu harmee maaf akkas naan jetta. Tole hundaafuu halkan gaarii siifaa ta'u boontuun ganama nan dhufa jette anis nan rafaa atis nagaan naaf tole halkan gaarii siifaa ta'u ganama wal argina. Tole nagaan bula. Halleluuyaa. Tole mucayyoon koo ganama kana hirriibaan kaanii haga onaa moo baatetu ni deemti koo isheen. Caaltu. Warri kun adda caaltu. Akkam bultan nagaa waaqayyo siniif haa baay'atu. Nagaan waaqayyo siifillee haa baay'atu boontu koo baga nagaan naa dhufte nagaa oolte. Nagaa galata waaqayyoo baga nagaan eddan kunoo beete kiristaana gahee tasaallameen isa kalee haasofne sanii isinitti gore caaltuun hin jirtuu? Jirti ammuma xiqqoo dhaqqabatte kaate kaammoo iyyuu yaan talatoo kaleessa immoo dubbinatti kaastee maaliif siidhaaf sagaddaa maaliif atumti qamisii kana uffattaa maalumaaf maqaa taabotaa mana kanatti dhooftaa hanaan jette mee yaaga sii danda'ame naaf gorsii ergamoonni maalidha amma haati keenya durbee maariin kan jettu maaluma ishiin ergamoonni nutu waliif sagaddaa. Nuyi kan sagannuuf waaqa tokkicha bichaadha jetti nuyi mee waaqa biraa ni qabnaa yaan talatoo. Homaa mitaadha caaltu waan sodaatinaa caaltuun hin deebiti. Waan balleessa malee nan gorsaa. Eessa jirti amma? Kutaa ishee jirti mee naaf dubbisi. Caaltu. Harmee. Eenyuuti dubbatan? Sagaleetti dhagee. Eebbisee kan waa inni eebbisee beektu boontuu tiyyatu dhufee mee si haasofsiistu. Leensee gosa akkatan gammadu. Boontuu san immoo boontuu jedhan santu dhufee ishiin ganamaan dhuftee harmee koos isheetu natti lafa labsiisa. Caaltu nagaa waaqayyoo si qabu. Gooftaa galatu nagaadha. Maal caaltu maal akkan fakkaattee eessa deemuuf jirtaa maaloo qullaa deemaa ta'u uffatuma sirnaa uffattee illee baatu mana ganamaanoo eessa deemuuf anoo beete kiristaanan gahee dhufaa jira. Atis akkas naan jettaa dabaltee mee ati ofii keetii of laalimee kana lafarra gottottee awwaara iyyuu nuuf balleessite akkamitti akkas naan jetta uffata akkas bareedaa uffadhee osoo hin deemu. Maaloo caaltotoo amantaa bareeda qabnu otoo uffata bareeda qabnu otoo sirna bareeda qabnu akkas qullaa deemtee waan hin taaneef dibdee waan adda addaa uumaa malee fitti kan waaqayyo sii kenneen alatti artifishaalee fitti gootee akkasiin bareedda lakkii caaltu karaa dura jirtutti deebi'i hiriyaan badinii leensarraa fagaadhu kottu karaa sirriitti deebi'i lakkii. Anoo duraanoo jumaan argaa keetuun fedhu yoon si argu sagaluma keetuu dhagahuun barbaada miidhaga koo. Nafagdeeti malee narraa fokkiseetti miidhaanoo chaarjii koo noo laaliinsee koo wajjiniin sin barbaadu atummaan natti hin dubbatiin boontu.
Lakki caaltu karaa sirrii deebii, karaa amantaa isa dhugaa deebii, uffannaa kee sirreessi, oolmaa kee sirreessi, dibata kee sirreessi. Akkas of boxoxxoottee Isa akkas bareedu kana inaafas ta'eef malee narraa fokkiseetii miti. Kanaafuu ati goddanyaa koo naaf hin taatu, ani goddanyaa koo nan qaba ka wajjin chaarjii oollu. Leensii koo biran deema. lakki caaltu an karaa sirriittan si gorsaa jira. Karaa sirrii deebii, karaa amantaa dhugaatti koottu bakka dura jirtutti deebii. Duraanuu amantaa kee hordofaa turte, sirna qabdaa, ilmoo namaa fakkaataa, waa'ee qabdaa. Amma mee ilaa waan fakkaattu, waa meeqa ofitti dabaltee saree lixii seenti fakkaata. Atummaan meequmaan natti bitamtee akkana naan jetta. Bayyesuusim. Gurrumaan qabdu ittuma kanumatti hin dhageechuuyyuu. Anooti ittiin deemaa, paastarii biran deemaa. Lakki caaltu koo chaarjii jettu kanas akkanatti hin deemini. Kaawwa deemtes waaqayyo si haa sirreessu. Karaa sirrii koottuti. Amma anis karaa irratuman deemu sitti goree nama boruun waa taasisu tooni immoo meeraa fi ka'ii laalitii dhageeffadhu walumaan mari'annee karaa sirrii deebinaa. Nagaan naaf toli ka harmee keetti nagaa dhaammadhee hin deema. Haadha caaltu nagaan naaf oola ka amma deemuufani anis. Tole mijayyoo koo na jajjabeessitee mee nan deebi'a jettee boontu koo. Itti meera nan deebi'a deemu caan hin deebiti. Yoo leensuma san irraa fagaatte leensaa jetti leensuma leellisaa jirti. Waaqayyo karaa sirrii ishee qabu ta'u. Ati illee naaf eebbifamee yeroo keetirraa aarsaa gootee mana kuttee irra waamicha mucayyoo koo gorsa ishee biratti naaf dhaabbattee ishee bira naa dhaabbatteef waaqayyo gooftaa si bira haa dhaabbatu yeroo madaala lamiin naaf eebbifamee nagaan naa ture boru walitti deemu. Tole haadha caaltu nagaan naaf raawoo toleette waaqayyoo maadamiin karaatti deebiste boru beete kiristaana geessinee abbaa bira geessinee karaa sirrii akka qabattu goona waaqayyos nu gargaarati nagaan nuuf fuudhaa gaarii qabaadha. Kan gaarii tortii gaarii siif haa ta'u. Caaltuu koo. Tole. Caaltuu. Micayyoon koo maal ta'e ijoollee irraan dubbattu moo ni dhukkuba laata yaa waaqa koo. Ati natti araarami akka badii ishee ilaalini akka hojii ishee ilaalini. Akka gaarummaa keetitti mucayyoo kootitti naaf araarame yaa waaqa koo maal taate yaa rabbii koo. Caaltuu koo. Caaltuu koo balbala banimee maal taate? Caaltuu? Yaa waaqa koo micayyoon koo maal ta'e ijoollee? Caaltuu? Caaltuu koo maal taate? Saafii meeqan balbala irra dhaabbadee balbala rukutaa ture maaf hin dubbanne maal taate si dhukkuba moo? Caaltuu koo maal taate hin dubbattu? Caaltuu? Neetworkiidha ta'u. Earfoonii kee irraa baasii dafita. Caaltuu koo dhaga'amaa jira. Tole Saaraan bakka ishee bu'eef.
Caaltuu koo nagaa bulte maal taateen dubbattu? Yaa waaqa koo. Harmee mataa xiqqoo isheen dhufuu waasan si jala dubbadhee kaleecha mucayyoo boontuu jettu natti fiddee. Maaloo anuu duraanuu beekkadde mucayyoo koo ani baay'ee massii sodaadha. Simii dhufi miti kanan hiriyoota keessatti ergu karaa fayyinaa deebiif taafananii. Mee antalatoo maal taatee mee zabala si geechuu? Karaa fayyinaa Yesuus. Kootu mee zabala geenye zabala si deebisaa kootu sareetoo. Qabala maal bishaan irraa maalan godha. Ana iddoo charjii nageecha. Tole ishii iddoo charjii si geecha paastarii kee bira si geecha uffata kee uffadduuto hin deemnaa ta'uu ishii ka'e tanaanis boontuu kootti dawaladhees shinnaa gargaartu. Tole harmee ishii fadhee tanan ka'a. Amma dafaatee oolu. Waaqa koo ani sodaadde mucayyoo koo durmaanuu baay'ee tokko sodaadde. Yaa waaqa koo hadaraa. Hello boontuu koo. Waay haadha caaltu. Mee nagaa naa bultee? Galata Waaqayyoo nagaa bultanii. Nagaa koo galata Waaqayyoo caaltu koo baay'ee dhukkubsatti homa of beekuudhaayyuu hin dandeenye. Amma paastarii kee bira si geecha jennee siistamaan gara mana amantaa ni geejjina iddoo fayyina. Yoo ishiin akkuma tasaallee of bartus ta'e paastarii kee nyaashii illee waliin maanta na konkolaataa kee qabaddu na dhaqqabi. Tole haadha caaltuu maan sagayina amman nufa akka isheen kan manaan baane eegaanan nufa amma. Tole haadhoo koo Waaqayyo si haa eebbisu yaa waaqa koo hadaraa. Waay caaltuun maal taatee maaltu dhukkubsee? Olii gad deemuun kanoo malee maal faayidaan saare? Amma dafeen qaqqabee gara mana amantaa geessaa. Tole naa dhuftee boontuu koo. Haadha caaltu dhufe maali caaltuun maal taatee? Baay'ee tokko dhukkubsattee jirti haga du'a lubbuutitti intala koo na dhaqqabi hadaraa mucayyoo koo talaattee na rarree haadha koo maaloo na dhaqqabi. Dhufe ammoo maamta ammaa eessa jirti uffata sirnaa uffattee gara mana amantaa abbaa bira geessiniitti kadhannaa akka godhaniitti oola. Paastarii bira deemna jenneeti akkanumallee jettee dingata hin dubbatini. Hin dubbaddu wantoota wal gargaarree ma baasnee fuunee deemna. Tole Waaqayyoon waa gargaaru. Tole. Kana gargaara. Tole haadha caaltu mee abbaa seenaa ilaalaa hin jiru hoo jiraatan nan qaba fidee nuuf wal gargaarree ol galchina abbaa biratti. Tole. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon amiin. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon amiin. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon amiin. Yaa Waaqayyoo mucayyoo koo naaf maarii yaa Waaqayyoo akka badii keenyaa akka badii mucayyoo kooti osoo hin laalin yaa Waaqayyoo nutti araarami mucayyoo kootiif naaf araarami. Abbaan gabbi keenyaa mana jiru laatamoo warraa eessa jiru laata yaa waaqa koo na gargaari. Abba Abeen mucaa koo. nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u abbaa koo. Illee haa baay'atu mucaa koo akkam nagaa keetii baga nagaan nuuf kootu qaba. Amiin baga nagaan nu eegdanii maskalii keessan yeroo tokko nutti tasaaluu ni dandeenya. Abbaa koo marii wayiinsi mariifachuu barbaade dhimma ariifataati. Ishee mucaa koo maali dharee natti mikaa? Micayyoon koo caaltuun dursa amantaa ortodoksii amanaa turte garuu balaa hiriyoota badduuti micayyoon koo karaarraa gorsees dadhabee har'a kinuu baha du'a lubbuutirra geejje. Mee abbaa koo micayyoon koo naaf fayyitee laata amma dhufte karraa beeta kiristaanii keenya fuuldura jirti boontuu waliini
Keessi fayyiti ati amani malee akkuma macaafa wangeela Maatewos boqonnaa 8 lakkoofsa 50 gubbaarrattis barreeffamee jiru amani malee hin sodaatin jedhamee akkuma barreeffame ati amani malee ammoo mucaan keessi fayyiti mucaa keessi gara kanatti akkana fidadha. Tole Waaqayyo gooftaan sana eebbisu abbaa koo. Buntu koo daggee fi akkana ol fidi. Tole haadha caaltu nu gargaara. Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tuffame. Maqaa abbaa kan yaa Waaqayyo yaa gooftaa akka balleessa keenyaa akka badii keenyaa laalinii ta'e akka dhiifama keetiin nuuf laali. Akkoo kanatti naa fayyisi. Waaqayyo nu haa gargaaru haadha caaltu. Harmee sana fiddanii paasterii koo. Meeshii ijoollee eebbifamaa baga nagaadhaan dhuftan akkam jirtan Waaqayyo sinaa eebbisu Waaqayyo sinaa eegu. Amiin. Meekaa ijoollee koo maqaa keessan natti himadhaa. Ani Walatta Maariyaamin jedhama. Mucayyoon koo isheen dhukkubsattee jirtu Walatta Masqal jedhamti. Anoo Walatta Sillaaseen jedhama. Meeshii ijoollee koo Walatta Maariyaam mucaan kee maal taate? Yaa abbaa koo mucaan koo Luusii hordofaa turte sababuma hiriyaa ishii Leensa jedhamu tokkoon karaarraa gortee amantaa Peenxotaa kana amanaa turte. Agamara yaani hagar baay'ee na jeeqi mana keessatti illee anumtillee mana amantaa koo deemee waaqeffachuu hin danda'u. Siiliin mana keessa naaf taa'uu hin danda'u. Haala uffannaa keenya bareedaa kana lafa gootee daaraa dibattee qullaa deemti yaa abbaa koo. Egaa yaa mucaa koo Waaqayyo wanta hundumaafiyyuu yeroo qaba. Yeroo isaatitti wanta hundumayyuu hin waammata. Warra baldanis karaa sirriitti hin deeffata. Argiteetta miti ree? Egaa Waaqayyo gooftanii wanta hundumayyuu gochuu hin danda'a. Wanta hundarra caala kan ishee fayyisu garuu amantiidha. Ati amantii qabaadhu malee mucaan kee si fayyiti jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos madaala lama abbaan keenya mucaa guyyaa 3 du'e irra rafaa jirti malee isheenoo hin duune jedhee akkuma dhugaa ba'ee fi amantiidha kan dursu waan ta'eef ati hin sodaatin mucaan kee si fayyiti. Mucaa keetis fudhattee nagaan karaa mana keetti deebitee galta waan ta'eef. Amiin. Waaqayyoof galanni nuuf haa ta'u. Isinillee eebbifamaa abbaa koo Waaqayyo gooftaan isinaa eebbisu. Ishee ijoollee koo akkana siqaa gara kootti kadhannaa Waaqayyoon mucaan keetis akkasii fayyite Waaqayyotti iyyinee mucaan kee immoo nagaadhaan fudhattee karaa mana keetti deemte galta. Yaa Waaqayyo abbaa, yaa Waaqayyo gooftaa, yaa Waaqayyo jiraataa, yaa Waaqayyo Adoonaay, yaa Waaqayyo Elshaadaay, yaa Waaqayyo hundumaa danda'a. Hunda duras kan turte baras dabarsitee kan jiraattu yaa Waaqayyo gooftaa Mitsaaguu siree kee baadhadhu gara mana keetitti adeemi. Kanati jetteeni innis nagaadhaan siree isaa baatee karaa mana isaatitti kan adeeme yaa Waaqayyo gooftaa. Ati mucaa kana yaa Waaqayyo harka keetiin qaqqabi fayyisi yaa gooftaa fayyisi yaa gooftaa yaa gooftaa. Egaa wanta yaa Waaqayyo kan ergite qulqullicha Gabri'eelin naaf ergina gargaari mucaa kana fayyisi. Anaaf miti haadha keef jedhi mucaa kana nuuf fayyisi yaa Waaqayyo gooftaa. Egaa mucaa koo bishaan eebbifamaa maqaa Gabri'eelitiin kan eebbifame mucaa keetii irratti naqi. Amma immoo mucaan kee kaatee dhaabbattiin argita ija keetiin. Tole Waaqayyo gooftaan walumaan nu haa harkisiisu abbaa koo galatoomaa eebbifamaa. Caaltu koo. Isaan kanarratti gaafoo. Abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkoon maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkoon amiin.
maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko namin yaa waaqayyo ati sabala kana qoricha kennuuf godhi nutti araarami